Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Akkam jirtan? Fayyaadha? Obboleeyyan, mee har'a hin dabrina, mee waa isinii dhaama. Nuti warri Suudii jiru yookaan warri Suudii Mamlakat Arabiyya Suudii Arabiyaa jiru kun, wanni isaan ummata Suudii kanaa hin dabarreef ni beeytanii? Yeroo takkallee ummanni akka biyya tanaatti histii wali qabu, ummanni akka biyya tanaatti wasakaa, ummata Rabbiin jibbeetu biyyarraa baqatee, ummata namaa fi Rabbiin jibbee biyyarraa ariiniitu biyya tana keessa dhufee wal guba. Amma dheengadda ijoollee miskiina manatti ol naqanii, nama torba, nama an beeku walitti dhiyaan misaayibbanii waa takka fuudhanii manaa kutanii jechuudha. Nama akkatti fide beekanii jiran. Akkatti dhufanii mana sana dhufanii lookshiina darbaniituma biraa bahan. Akkuma nama saayiba bira dhufanii lookshiina erganii mana kana ta'anii biraa kutan. Mootummaan inni gabbaanaan numa seenu bakka. Okay? Hangan takka uummanni kun garaa walii jabaata. Hangan takka uummanni kun harkata walii jibba. Hangan takka uummanni kun argaa walii yookaan ajjechaa walii jaalata. Argaa walii jibbee jechuudha. Uummanni kun wanni isaan hin dabarre muqiima ta'e, alfuqiifaa fi fuqiifa ta'e takka hin dabartuuf uummata biyya Suudii kana. Takka illee isaanii dabartee warra asirraa galee faayidaa agarra. Nama biyya Suudaan taa'e ka biyya galee turre faayidaa argata. Uummata garaa qulqulluuti qabu. Uummata wasaka, dhalaan isaanii wasaka, dhalaan biyya tanaa, dhiirri isaanii wasaka, uummata garaa walii jabaatu, uummata Oromummaa waliin beekne. Oromoo hiini jiru kun sanaa qulqulluu. Oromoo jechuun qulqulluu. Sumaalee jechuun gaa doktarra jennu, warra waa'ee kanaa beeku gaa hin dhageeffattan. Sumaalee jechuun tiifattu jechuudha. Afaan Oromoo yoo deebisan. Gartee, Oromoo jechuun qulqulluu, Oromoo jechuun qulqulluu jechuudha. Qulqulluu sanii miti isin, Oromoo callaan sanii miti isin asin jirtan bakka. Maaluma taatan? Uummata hanga kamii walii yaaduu dhabdanii uummata miskiina kana qabsiiftan? Nuti qaama qabna, nuti hayyama qabna jettanii. Mee maaliif quudhaa walii isin bar shirki yookaan dalagaa teessan san dhaqanii makiinaa teessan irraa fuudhanii mushaaran dalagatu bar manni kun. Uummata madiraa isaanii deemee dalagatu kamii qabsiiftanii isin qo'atu? Uummata cinqii bara Oromoo yoo guddatte walumaan nu guddife, walumaan guddannaa bara. Oromoon diinagdeen guddannaan hawaasa tokko, uummata kee, uummata Oromoo kan akka guddatu hin jaalattu ati. Namni as jiru kun bar masgiida biyyatee tana masgiida ijaaraa, karaa waan adda addaa gargaarsa miskiina gargaara, waa hedduu dabarsiif. Yoo itti yaadde waa hedduu faayidaa sii qaba. Wallaahi laziim, namni as jiru kun hundi yoo namni qabeenyaan guddate faayidaa sii qaba. Akka gandaatti, akka aanaatti, akka gosaatti, akkuma feetettu. Ummata loonuma akkamii, loonuma nama hin baratini biyya tana dhufe kan jedhan sun no kana gaa sirrii nama walii yaadne jechuudha. Ammoo warra Ameerikaa, warra sammuu isaanii kutte taate, waliif yaadanii wal qabsiisuu hin yaadan. Hashora warra guuranii hanga danda'anitti. Jasbaa maaluma ummata akkana loon.